Akka ishii goonu wallaale. Garaa garanaanis bosona keessaayis magaalaa keessaayis isimatu sagalee waayii dabarsa. Uummatuma tana asii ofirraa fageessinee ofirraa mancaafnee seenaa dur deeffachuu qabna. Seenaan dur keenya seenaa mootummaa Minilik isa jalqabaa isa deeffachuu qabna. Kanaafuu amma sagalee wayii gara naannaa dhagame, sagalee oboo oboo jettuu fi sagalee muuziqaa qabsoo hin dhagame, sagalee sanis balleessuu qabna ofirraa. Waan kana ta'eef itti fufna. Jara sachii balleessuu qabna. Waan kana lolisa biraas dabalannee bosona kana keessaa baasuu qabna. Bosona kanaa gungumti inni dhagaa sagalee wayii natti dhagamaadha. Wayi barattii baratanaa rakkanne jirra. Biyya teenya keessatti gammachuudhaan jiraachuu dadhabnee jirra. Amma guyyaa bosona yoo oolle lal manatti nu dhiisanii hawwata keenyayyuu manatti dararuutti jirani. Akkanumatti yoo bosona tana teennee jiraanne malee rakkanne gara itti jiraannu dhabne, nafxanyoonni nu dabdee jirti. Homataa nu dhabnee jirra, maali falli kenna? Uummanni Oromoo kun jaarraa 150, waggaa 150 jedhan kana akkuma cunqurfamaan irra jiru kanatti yoo jiraatan rakkanneera. Ana amma kutadheetiin jira, osoo tokko callee ajjeesee du'e bakka akkasi qabsoon kiyya yoo kana taate malee jalatti yeroo mara boquu deemnee boquun tee nuuree mana ijaarannee qabna, nu beellada wayiiti miti ka boquu galluuf, manatti galuu qabna laal. Nutu bulchuu qaba malee nafxanyaa jalatti hin bullu, ni bulchina malee maal isii yeroo mara nutti qoosun. Hai. Hai. Ala soft. Ala soft. Maaliidhaati? Maal haasoo jirta? Maal haasa'u jiran jenne, bara horii tokkotu narraa badeetiniin eessumaa inni isa arga. Horii, waa'ee horii haasaa jirta? Waa'ee horii haasaa jirta? Maali duuba? Himi waan haasaa jirtu himi. Horii kana eessatti argadha jedheetuma haasa'e malee poolis. Waa'ee horii haasaa hin jirtu himi. Maal Himi waa'ee horii haasaa hin jirtu. Narra gadi qabi kaa, kuni bar dingata namatti utaala. Dingata wanti jedhe tokkuma tasumaa hin jiru. Arran sii dhumatti. Waan as keessa gungumtan hunda har'a sirraa dhumatti, warra faana kee jiranis har'a itti dhufna. Bar anaa miti kan gungumees poolis. Waan kana ni beeytami waan dhageeffatan kana. Waan kanaaf, waan kanaaf. Ila kana. Waan kanaaf. Ila kana. Waan kana. Lafa godhi kana. Dhiise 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 dhiise. Maa inni kunoo kasirra jiru. Kaminniidha? Ol qabii mee ila ishii qalloo tana maa inni. Maalidha Ol poolis? qabii. Ol qabii isheen tun maa inni. Mee maayin maayin maayin. Kun maa inni. Kana. Kun maa inni. Kuni bar mucattii takka irraa baaseetiniin. Mucattiin teenyuti. Teenyuti. Kiyya ilma ofii dhalche. Eessa jirti mucattiin shunam? Mana jirti. Mana. Eh. Ati yoo maal soqxaasi? Ani inti fadha ka tikfadhee bula. Ayyee, tikfatee bultaa? Iyyeen. Waan kana ta'eef dafii waan kana ofirraa baasi, yoo tikfatee bulaa ta'e, yoo qotatee bulaa ta'e atantamaan ofirraa baasi. Waan kana moo? Ee, dafi. Bar kun muka. Mukummaa isaa miti ka ol aanu maal ibsa? Kun immoo. Eh. Kuni bakka fakkii muka bakka maal habuttaa wayii fakkaatayyuu. Habuttaan si isaa miti, baasi dafi. Aboo bar hin taane, kana qodaa keenyas arrabsee jiraame. Waan kana baasuun bar amma Oromiyyaa kiyya Oromummaa tiyya gurguradhee jechuudha. Kuni rakkinna. Maal haasa'u jirta? Ah? Maal haasa'u jirta? Bar akkamuma taya namticha kana osoo wanti fadhu natti bulee natti dhufe waan biraa si'a jedheetuma haasa'u jira malee waan biraatiin miti. Atantamaan baasi ofirraas kenni. Ati maaliif mootummaa si ajaje? Ani seeraan deema. Seeraan deemtaa? Seeraan deemaa jira malee waan biraatii miti. Seeraan deemtaa? Kanaafuu Ha. waan tana waan akkana tana waan mallattoo akkanaa qabu yoo agartan Eh. qabaatii fidaa, kaan immoo ka isin harkaa ba'e Isinitti himaa? irratti ajjechaa yaa raawwadhaa nuun jedhanii, kaan immoo himsiisaatii bakka isaan jiran argaa nuun Waan jedhanii. akkanaa diratu. Eeyyen. Kanaa miti, ka huccuu akkanaatu diratu laal. Argeetiin jira. Eshi. Inni illee ammummaa achi tare. Eh. Ila ammaa yoo ol bahee boqusani. Fiira keetii si wajjin deemaa mire. Ana wajjin hin deemu. Eh. Ilaalumaan arga inni gabboo amma bahu jira, si harkaa ol taraa daddafee chilaal. Eessa eessa? Ina kun garay Garam. garay. Nuti taphatti galtuu fi yartuun biyya abbaa keenyatti nuti taphachuun hin malle, nutu bulchuu qaba jedhee walallee himeetiin jira laalan. Kanaan booda atii fi meeshaan keettis walii baatanii jirtanii nagayatti Oromoo gabrummaa irraa buqqisuun kan walaal ani tokko ajjeesse jechuun yoo Oromoon 50 miliyoona nafxanyaa 5 miliyoona fixuu dadhabdi. Meeqan nuuf bakka amma ani amman booda qabsaadha, kanaan booda woboodhaan amma jaalmarroo bira deemuun qaba, yeroo mara boqumatti hin badu.